በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። አሸማ ሀልከፉኒ ከበጀምቶኒ fi hordoftoonni maatii mastuutotaan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis nageenyi jaalalli waaqayyoo bakka isin jirtanii fi mana isin jirtanitti sinaadhaaf qabu jecha akkasumas warroota amantii biraatiif ashama harkafuuni akkasumas baga itti singee guyyaa abbaa keenya qulqullaa Rufaa'el yookiin guyyaa asgaaraa bittiin isin jechuu jaalladha. Akkasumas bakkaa fi haala isin irra jirtanitti nageenyi jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha hundumti keenya kan nu eegu kan tiksee dukkana sodaachisaa keessaa nu baasee ifa nu agarsiisu waaqayyoo tokkicha bichaadha. Akkasumas waaqayyoo abbaan keenya galgalas ganamas yeroo hundumaa nu bira dhaabbatee nu haa tiksu. Amiin jecha maaliif waaqayyoo hunduma keenyayyuu nu tiksaa bakka oolus bakka bulusi kan nu tikseetoo bakka kanaan nu ta'e isa tokkicha bichaadha. Waaqayyoo ammallee akkanumatti bakka oolus bakka bulus bakka nutis kan beeku waaqayyoo tokkicha bichaadha. Waaqayyoo akkanumatti tikseetuu nu ta'ee waliin wajjin bulee bakka nu jirrutti inni Rufaa'el waa eegu siniin jechuu jaalladha. Akkasumas maaliif waaqayyoo kan namaati hojii kan eeggachuu qaban kan waaqayyooti. Waaqayyo hunduma keenya wajjiniinuu yaa ta'u siniin jechuu jaalladha. Akkasumas obbolee wankoo'e maaliif kan namarraa homaa eeggachuun bu'aa hin qabu. Waaqayyo irraa yoo waa eegganne waaqayyo guyyaa tokko badhaasa isaa nu badhaasa. Akkasumas immoo asgaaraa hunduma keenya wajjiniinuu ta'ee bakka jirutti bakka deemnutti inni tiksee isaa ta'ee nu haa tiksuu siniin jechuu jaalladha. Maaliif waan hundumaafiyyuu kan waaqayyo caalu hin jiru. Waaqayyo hunduma keenyayyuu bakka jirutti bakka deemnutti inni tiksee keenya nuuf ta'ee nu haa tiksuu siniin jechuu jaalladha. Akkasumas yeroo baay'ee yeroon osoo hin beekin gaddinu jira, osoo hin beekin aaru jira, osoo hin beekin boonu jira. Maaliif wanuma xiqqishuu sababa godhannee wanuma xiqqishuu aarii xiqqishuu bakka fudhannee guddaa goonee namoonni aaru ni jira. Na waan akkasii keessaa illee waaqayyo nu haa baraaru. Aarii akkasii keessaa illee yaada akkasii keessaa illee fakkeenyaaf osoo hin beekin kan aarii gaddinu keessaayis waaqayyo nu haa baasu. Osoon osoo hin beekin kan boonu keessaayis waaqayyo nu haa baasu. Maaliif namni tokko waa malee aaru, namni tokko waa malee bo'u, namni tokko waa malee gaddu waaqayyo gadda kanas nurraa balleessuu inni abbaan keenya qulqullaanis gaaraafi nu wajjin bakka jirutti bakka deemutti bakka feenyutti inni tiksee keenya ta'e nu haa tiksu. Kan rabbi caalu hin jiru, kan namaa uumaa madisima ta'eef rabbi kan caalu hin jiru siniin jechuu jaalladha. Akkasumas maaliif ni bulla malee akkatti oollu waaqayyo tokkichatu beeka. Ni oolla malee akkatti bullee barii ifa argiru kan beeku waaqayyo tokkicha bichaadha. Ammas immoo akkanumatti waaqayyo hunduma keenya wajjin ta'e nu haa tiksuu. Inni nu wajjin haa ta'u. Inni bakka jirutti bakka deemnutti inni nu wajjin tiksee isaa ta'e nu haa tiksuu. Ammallee nu wajjin haa ta'u. Ziyaaramin nu haa tiksuu hunduma keenya jiru. Akkasii siniin jechuu jaalladha. Kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutotaan hundi keessanuu kan biyya keessa jirtanis kan biyya ambaa keessa jirtanis waaqayyo isin wajjin haa ta'u siniin jechuu jaalladha. Maaliif kan waaqayyo caalu hin jiru fila ta'eefu kan namaa homaa miti. Akkasii siniin jechuu jaalladha. Bula waqqoo'e
Akkasumas hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii Masootubbaa kan hundi keessan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Akkasumas like share gochuun irraa faaxanaa bakka dabalatanitti hin jajjabeessaa isiniin jechuu jaaladha. Deebi'uudhaan bagatti isin ga'e biyya abbaa keenya qulqullaa Asgaaraabii Tinini via profile televisione di anche come che io darà il che già con la so l'ultima una che mi ha fatto so se tu già la agli video la che viene con tutti gari si fa o vai si già la vai si come già sgara non che non ti ne ya ta